Gobana. He died at the age of 74 after falling sick. He produced many. Liqimsilaa dubbii kana dhaggeeffadhu. Afaan Oromoo jechuun lafee dugdaa addunyaati. Reefas bahe osoo hin taane jalqaba afaan hundaati. Afaan Oromoo jechuun ibsituu saba guddaa. Jechoota kan ergise. Hey! Heeyyatu baga nagaan dhufte walaleessaa keenya mee walaloodhaan waan irra taa'aa jiru kanaa fi waan jedhi taa'aa jiran kanarratti waa tokko jedhime. Gaafa nu bu'aa turre kolfaa nu bira tartu. Amma immoo sin bu'aa gaa dabaree wayya martu. Akkas keenya irratti. Hey! Heeyyatu baga nagaan dhufte walaleessaa keenya mee walaloodhaan waan irra taa'aa jiru kanaa fi waan jedhi taa'aa jiran kanarratti waa tokko jedhime. Gaafa nu bu'aa turre kolfaa nu bira tartu. Amma immoo sin bu'aa gaa dabaree wayya martu. Akkas keenya irratti ajjeefamnee keenya irratti madoofnee Sammuu keessan keessatti akka kosiitti ajoofne. waggaa 27 garbummaa keessan baannee Kumaatama osoo qabnu harcaatuu keessan nyaanne. osoo nutti qoosanii fufuudhanii wal harkaa Nutis bu'aa turre gaa jaarraa tokkoof walakkaa. dhiinno la deemaa baay'een daandii gubbaa lola'ee Doofaa mootii gootanii hayyuu waardiyyaa ta'e waggaa 150 qolee irratti sin baannee qe'ee keenya keessatti harcaatuu keessan nyaanne amma immoo sin bu'aa gaa carraa gaarii jenneerra. jenneerra bara rasaasni Bara rasaasni keessan manatti nu waxale. Nus kolfaa turre miti bari imimmaan buusne malee. barataa keenya baay'ee harka dhiigaan qabdanii Gaafa sana dabareen nu qaqqabaa yaaddanii. yaadanuu bar bara nu agabuu bullu harkaa dhabnee harcaatu Isin Ameerikaa teessanii kolfa nutti kasaatu. albuuda Oromiyaatiin paaspoortii baafattanii Cireen keessan Kanaadaadha irbaata si nyaattanii. Ere afar bilu. sabni Oromoo silumaa gaafiin isaa jalqabaa Wal makaa osoo hin taane ka'umsaaf galma qaba. akkas ciqilee keessan sana isa hatuun gabbate Saggoo isaa gadi qabnaan narraa kaasaaf iyyate. amma gaa Amma gaa bashannanaa turtanii bari gaa farsoof biiraa guurtanii. Amma immoo isin bu'aa gaa nutti kolfaa turtanii. Oromoon beekaan qabduu nuun jettanii mammaakaa Nutti boonaa turtanii bar dhugaa keenya haqaaqaa. kan kaleessaa yoo itti herregne hoo Kan kaleessa herreegnaani gochaa keessa hamaa. Boossee baa osoo hin taane du'aan siif madaalama. Akkasi galatoome walaleessaa keenya egaa mucaa kana deemtanii chaanaaliin isaa kun kana deemtanii subscribe gochuu akkasuma walaloo isaa kana guutuu isaa achirraa dhaggeeffachuu dandeessanii an ergaa qabaaf akkasuma egaa waan haala yeroo waliin deemuu waan gaariin hojjete. Kanumaaf egaa namni kun walaleessaadha walaleessaa cimaadha tarii walaloo inni asiin dura hojjetaa ture walaloo nama hundatti hin tolle yookaan walaloo akka paartii tokkotti fudhatamu ta'utu mala ammoo namni tokko egaa yeroo hunda waan garee tokko qofan hojjetu yeroo inni waan guutuu saba tokkoo yookaan guutuu biyya tokkoo ilaallatu yeroo inni hojjetu jira. Walumaa galatti hojiin isaa inni har'a hojjete kun baay'ee namatti tolalleedha. Deemaatii daawwadha akkasuma jajjabeessaa jajjabeeffadhaa yoo maalillee ta'e rakkoo keenya irratti waan keenya irratti waluma bira jirra isiniin jedha. Deebineerra hamma sirra deebiidhaan walaleessaa keenya kana sappoorti goonaa. Afaan Oromoo Finfinnee keessatti maaliif barsiifamaa? Finfinneen maaliif kan Oromoo taate gara Oromootti citti warri jettan? Kottaa liqimsaa kiniin isinii fide dhufeera waan. Nuu fiduu keetiif galatoom isin jennaa eegalime. Lammii Itoophiyaas taatu yookaan gurraachaaf diimaa Ayyee hiika afaan Oromoo dhageessittan hima. kan mataan si dhukkubus maaf baratama jettee Afaan qabattee deessa otoo hiika isaa beekte. callifnee yoo si ilaallu sitti hin fakkaatin sodaa. Gootni Itoophiyaan qabu nyaata allaattii si godha. Liqimsilaa dubbii kana dhaggeeffadhu. Afaan Oromoo jechuun lafee dugdaa addunyaati. Reefas bahe osoo hin taane jalqaba afaan hundaati. Afaan Oromoo jechuun ibsituu saba guddaa. Jechoota kan ergiseedha ka'umsa afaan hundaa. Akkamiin baratama u'uu jettee maraattusi. Murtoo dhumaa fudhattee summii hantuuta nyaattus liqimsita. Nuura Oromiyaa Finfinnee walakkaatti. Damee isaa raabsinee addunyaa hundumaatti ganaa barsiifna gaa. Xiwaa xaallee yetabbaa nu bitadha. Mataa ba'uu siif ta'us si dhaabbatee iddi kee. Omaa waan fidduun qabdu ni baratta giddii kee. Xiwaa xaallee. Magaalaa guddaa ta'e waan muraasarraa ka'ee Kan garaasi ciinus Finfinneen maadaan ga'ee. Isin jaallanne malee nooraa jennee simannee. Waa'ee Finfinnee falmuu yoom isinitti mannee. Rakkoo keessan arginee isiniif mararamnee. Silaas isin maal gootanii qeettoo isin waammanne. Kanas haa ta'u sana dhaamsi keenya ni dhumarraa. Waan baay'ee obsineerra isin dandeenyaan garra. Itti hime silaa. Silaa qaanii isin qabdu aadaa duudhaaf saalfannaa. Liqimsi. Afaan Oromoo kanaa gurra keetti faarfannaa. Hin liqimsita. Jarraa tokkoof walakkaa kasaamte si hanqatee. Qe'ee keenya keessatti oduu odeessuuf kaate. Isa kam jaallachuu fi afaan keenya jibbitee. Qumxaa sitti funaanee suufii sii bite. Alagummaa kee dhiisee akka ilmaatti si ilaalee. Afaanuma Oromootiin gangamoo sitti ijaare. Utaaltee keessan bu'iin waan sin galchine keessa. Kaleessa keessa yaadadhu isa turte hiyyeessa. Finfinnee kunuunfachuuf yookaan immoo falmuudha. Oromoo dhugaadha abbaan aadaatiif duudha. Liqimsita kalas. Waan hin jirren dubbatin bu'aan argadhaa tarii. Gurra namaatti wacin akkasin bira barii. Duris nagaa barbaanna har'as nagaaf jiraanna. Waa'ee keenyatu beekta ofii dhiisnee si ilaanna. Of adabii gattaa'i aamiin jedhii fudhadhu. Cal jettee nu taaline eessa akka jirtu badhu. Liqimsitaarra. Yaannan dubbachaa jiruuf. Yaannan dubbachaa jiru yoo siif galee ba'eessa. Yoo kanaan si diide immoo karaa biraa gatteessa. Akkasi kanuma gaa dubbiin waan jechaa jedheera hin hambifne. Walaleesseeree hin bareedeellee jedhan qaallichi namichi walaleesseeree mucaan hin walaleesseeree walaloon kun kan isaati. Annama kana sappoorti godhuudhumaaf namoota dandeettii artii keessatti ogummaa dandeettii qaban akkasuma akka saboomaattis akka amantaattis humna qaban beekumsa qaban jaalala hawaasaaf qaban gargaaruu fi cinaa dhaabbadhee sappoorti godhuu waan jaalladhuudhumaaf waliin haala kanaan sinii dhiyeessee dabalatammoo gaa tarii haala kanatti yoo dhiyaate irra namatti tola irra nama hawwata jedheetanii kanaaf nama kana deemaatii chaanaala isaa sabskiraayib godhaa feesbuuka isaatis firoonfadhaatii nama kana jabeeffadhaa atillee dhaamsan siin dhaamu obboleessa kiyya otoo hawaasi dhaga'u bakka hawaasi dhaga'utti miidiyaa hawaasaa irratti akkuma kana waan saba guutuu laallatu waan saba kan kee laallatu irratti hojjedhu dandeettii qabdu ogummaa qabdu kanaan siin jedha maaliif yeroo garii garii ni beektan gaa namni ilaalcha garaagaraa qaba Oromoo ta'ee yeroo namni itti wal dhabu jira yaada garaagaraa irratti adeemsa keessatti paartii wanta tokko tokko irratti jechuudha. So kanaafuu irra aga dandeessetti namni silaa akkana ogummaa akkasii qabu osoo akka sabaatti hojjete inumaayyuu akka sabaarra darbe akka guutuu biyyatti hojjeteetiyyi irra fudhatama qaballee irra bareedallee kanaaf dhaamsi kiyya kanumaa jabaadhu siin jedha isinillee nu jabeessaa isas jabeessaa namoota dandeettii akkasii qaban kana akka jarri beekaman ni goona amma dandeenyee fi waan dandeenyu namootu biras dhaabbannee jajjabeessinee akkasitti deemna isiniin jedha. The famous Oromo artists who are not alive today. Number one, Nuo Gobana. He died at the age of 74 after falling sick. He produced many songs urging the Oromo people to find their strength and unite. His famous song is Tokuma, which means unity in Afan Oromo. Number two, Hachalu Hundessa. He is a musician and activist. Hundessa was shot and killed in Addis Ababa in the year 2020. He was killed for his politics and in an interview that prior his death, his song thought how history was repeated. The song Wae Kenya, which means our struggle. Number three, Ali Birra died at the age of 75 in the year 2020 in Adams. He had played a lot of songs in Amharic, Afar, Arabic, and Somali languages. He was celebrated as a poet and a multi-instrumentalist. Number four, Mustafa Arawe was shot dead in Hararge in 1997 by TPLF security officers. Number five, Ebisa Adunya, popularly known as a young Oromo singer. He was gunned down by Ethiopian security officers at his home in 1996. May their soul rest in peace.